dubbiin kun qabbanaa ogaa. Ani bifa nama hojjedhee. Ani bifa mana hin jedhin. Rabbu maaliif amma gaafadhu wajii rabbiiti. Wajii rabbiiti waan ta'eef wajii rabbiiti. Bakka itti mari'annee fuuldratti wanti lugoon ammaa. Ani balleesseera. Balleessine. Ol ka'ee dhiifama gaasii gaafadhash. Ana bifa mana gaafatee maal kana gaafate. Na hungadhu shamma dhiifama jedhe. Maama isa hungadhe isa hungadhe yoo kun dubbii ta'eeyo. Maal dubbata? Jala naarta. Man. Awaan sampai. Mira kur mana raga aku mangkau badi man balleessu mata kana durdatti. Maal badii wala isu laal taati. Maalan balleessi. Maalan balleessi nu samaaliti ko. Waan balleessaaftu yaa wala taati. Wala taati. Barre da wanti anno migilsi na bali. Tokkoffaa ulfaan ta'ee siin jedhe. Yes. Ulfa maaliif taatee jette. Sakkii libsaan jiru. Kirii fayyadamaan jiru. Sa'intu waadaan kan keen balleessin. Rabbiin immoo kanarraan immoo ashannafee rabbiin immoo nu kennu nu taasisa. Barbaannu inni olii galee rakkamaa. Manatu godhee natti godhee rabbi godhee. Situ godhe. Godhee hin jiru godhe. Ana akkamittiin hin godhameef godhe. An fuudhee of keessa kaa'e. Ilmoo. Miti qalbii qalladaan jiru gaabbii. Qalbii qalladaadha. Amma teessee inaan deemee gara akkasitti natti uruu dhaabuu kan kee gaarii miti ani barbaadu waan ta'eef dubbiin kun agabaabbatu. Kanaaf wanta hin adda artu jiru. Ani kanan jedhee isiinuu dhalatti kun guddattu walirraa fageessinaa. Sanuu immoo nuuroo guddinatti kana jireenyi qaaleera suuta jechuu jedhe. Jireenyi qaala'us dhiisus ilmoo kan yoo rabbiin nu kenne rabbiin akkuma namaa kan guddisa miimaatu jibbaadhuma kana kan barbaanne. Akkuma rabbi ishee kan tolfataa jirra. Kan tolfachuu miti. Isa kenna. Shaalee. Isa kenna. Inni yeroo kennamu namni immoo sababa. Dhaggeeffadhaa kabajamtoota daawwattoota isinis nu arrabsuu qofatu hin taane namni tokko waan godhatu waliin mari'achuu qabu mun qaba. Dubartiin Amirii Abbamaa dhaga'uu abdii mun qaba. Abdii mun qaba. Ani nageenye. Nageenye. Amirii kan nageenye. Nageenye. Mana miya ana ko barab sara. Amma antina kinni kibsa mule antina isaani sana wati kibsa ni wati kibsa anje. Saati ma nagaja. Misalan sito ko la budan dama na ko la. Yo sanje na o karabili mo kan marani mo ta se mo ilmo ta se seo ma tu chiki kana munde yes. Kana fa makka boye. Alhamdulillah. Shaman dalan ni. Tuqam male. Dalika da. Antina ambar indalan ubar. Waan isati antina engadde waa meeqa gootee dubartii fiddee jaalallee kooti abibti kooti jettee yu manatti mataa kan qorantii ta'e mana muka isaa naa bayyoo ta'e nanni isa ka sasa ko isa ka meeqa fidee laa gina gaddaati atuma andis amma garuu waliyaa amma mee akkuma gaaf sanaatti haala obsaan sin ilaala mataa kan kee taragaaggessi dubbii kun intaamoo inta'u jedhi fudhadhu. Amma dubbadhu sitti furmaatan qabu. Intaamoo inta'u ilmoon kun maaliif wayi keeriif wayi sharriif. Inni kun sharrii ta'u jettee karaa rabbiitti deebitee waa hunda adda baafadhu. Yeroo adda baafattee kaatu hoo. Itti maanoo. Sii galuu danda'a jechuudha. Akkuma isa dheengaddas ofii kan keetii mataa kan kee ubbantee walii gadi fiigdee maraatti malee ana waa tokko hin godhu. Amma san xinnis hin godhu. Maaliif nama jiraatti nama guddifadha aadil godhatu. Jireenya qaala'eera jirtu. Rabbiin ilaalchi nagaan fideenna hundatti jiraatu jireenya si keessa. Kasi. Wallahi maa. Alaga hojja ko ammati mataan nyaatte bar. Nama leemti kulfiiftee miidiyaa irratti amma ol baanee yeroo kabajaa. Situ kolfisiise maaliif situ viidiyoo raatu. Kana isaan guyyaa duraanii gammachuudhaan foo gammachuu keetii jireenya sitti qooddadde. Deemtee immoo viidiyoo raaddeessitu miidiyaa irra baase malee miidiyaa irra baasuun barbaadu waan akkanaa. Maaliif sirriidhaan namaan galee rabbii hojii. Dhimma dhuunfaa fi miidiyaa irra baasuun maa sirrii miti. Situ baasii maal jedhee baasii. Naanaare namni hubatu fani ka. Aarii kun keessa maal jira kun abdullee waan aarii koomitii barkuun. Nafaan yaati. Ila aasaan kan deebus naannoo akkuma isa yeroo duraatti naannaa waan ta'eef nafaa misirriitti. Wanti kuni faameera jechuudha. Ta'uu hin danda'a waan ta'eef
obsa godhadhu obsaan ilaali waan hundayyuu. Wanti olaallu gaashee hin jedhe. Garuu booda yoo hanqeen hin qabaanne ta'e immoo jechuudha itti gaafatamummaan si fudhata. Karaa rabbiiti kan waa hundayyuu hojii rabbii. Itti gaafatamaa sitti kanaaf nama jira booddee. Hojii rabbii. Waan abbaa waan facaafatte murataa jedhan waan mooga nama tolaa jedhan. Ani hojii rabbii keessa galuu hin danda'u. Wanti hundinuu hojii rabbii. Bakka hojii rabbiitiin as sadiin gaashfataa. Maaweessa bariyaan bakka mataana nan canaannaqinee yeroo galu. Sin canaannaqu bakka ishee. Ilaalamuun canaannaqu dhiiseera bakka. Eegasini yaada adda addaa kaaftanii na arrasitanii na qeexxanii waan nuyi argeen jira daawwattoota keenya isin mufachiisuu hin barbaadu. Isaanis mufachiisuu hin barbaadu kun fuulli lamatti fakkaatee taa'aa jiran nan deemee galu himannaan naaf godhamaan jiru aaramee jiramaa kanaaf aareen kun as gabbaa jedhee ammaaf dhiiseera. Bakka mi'a taragaaggabu waan itti bahu walumaan laallaa isinis immoo ariifattanii garan taa'etti dubbiin oofina. Naaf hubadhaa isiidhaaf isu hubadhaa. Ani kan hin jedhee walii dhagaa wayyaa wanti waliin deeman waan gaarii ta'a wajjin wayya jedhan malee kophaa kan kee hin fiigin jechuu kiyya malee yookaan ammoo isii jibbaa ilmoo jibbaa miti. Kanaaf iyyuu hin assabiin bakka hin caqacaqu. Dhihoon hin barbaaddaa ammoo? Dhihoon hin barbaaddaa? Anneeffama naan hin jedhin rabbuma anneeffama gaafadhu hojii rabbitti galtee. Yaa rabbi. Yoon balleessa dhiifama ishee yaala balleessa waan kana gochuu kootiif jedhiite ifama gaafadhu. Dubbiin kana qabbanaa'u gaafadhu. Ani ofiifan hojjedhee ijoo akkama isaa namichi kun dudduuba kan kee akkana gochuu kootiif. Dudduuba kan kee ofiin of golee. Jechuun utuu isin hin mari'atin jedhu. Maalaan ofiifan golee isin jiraan jira. Ofiifan golee inni kana ibsitu golfaahu. Ta'e maal haasaa fi keetti bakka lennaa sochiisaa qaba. Ani hona asuu iyyuu ollaadhaa jira. Maali? Amma namni ana qofa rabsaa akkana qofa rabsin ittiin akkasii isaa rabsu. Naan rabsu baala maal rabsa kunoo jira isaa ani ofii godhee balleesseeraan jedha namoonni kooti. Waadaan hin cabsu maaloodhaan hin jedhu. Kun immoo karaa rabbiiti dhufu waan ta'eef kun hojii rabbiiti. Hojii rabbiiti waan ta'eef hojii rabbiiti. Bakka itti mari'annee fuuldratti wanti lugoona ammaaf ajandaa kanarraa dhabe namnis akkana rabsi nutti naamishi. Garuu fuuldratti mootii mari'annee waan kana akkasuma. Balleessiteetta taanaan ilmi si godha. Namni balleessiteetta taanaan. Harka kee kan ta'e si godha. Jaamaa ammallee addunyaa dhuftee ifa rabbii hin argine lubbuun taasisa yeroo jettu. Namni utuu si bira jiraate cumbeessitti naqaa yookaan utuu hin bahee wallaatti dubbadde kan wallaan sun. Asirra maaltu galchuu? Wallaahi wallaan lubbuu jaamaan baatan jechuun wallaahi yookaan namni naannoo si baay'ee. Amma balleesseera jechuudha. Hin balleessine ta'a. Ani balleesseera? Hin balleessine. Ol ka'een dhiifama gaasii gaafadhash. Ana dhiifama nan gaafate maal bira gaafate maal irra ala manaa kan keeti. Ani rabbii kee qofa dhiifama gaafate. Rabbis dhiifama ishee ati dhiifama ishee dhiifama waqaa ajalaa irraa qabanii. Waan akkanaan naasa'u jedhi rabbii kee hin jiru. Ati lamuu naasa'u jedhi. Mana naasa'aa hin jiru kaa. Na dhaabeera bakka dhaabeera. Siluma yoo naasa'aa hin jiru waan dhos fedhee waggaa akka gaafa gammachuu gosti qoree irratti gammachuu fashalee si guuttaniyyuu dhiisee kanaaf wanti ta'e siitu viidiyoo kana waabee miidiyaa babaasaa jira. Yaa Rabbi. Maalin balleessaa laata waabaa rabbii siitu waabaa raawwatu. Inni arrafamu hin waraanne bara. Namni dhugaa kanaaf hubatu kan hin Ati dhugaa kan kee namni immoo dhugaa jiru irratti si eeggaraa rakka. Wanta akkanaa hin ta'u. Amma wanti si dhagaa qabu namni kun maamni haa qabsaa. Namni kun maamni haa banne. Na hubachiisa gachee. Namni kun maafi wanti na akkas naan jedha maalan balleesse jedhii yaadi arraba namaa ba'a. Arrabni namaa kun gorsa cimmasii ta'uu qaba. Akka dogongortee baruu qabdaati. Namni kun keeriidhaaf si arrabsus sharriidhaaf si arrabsus garuu arrabni kun maaliif nan balleessee jedhi of gaafata. Kazaa kanaan booda of sirreessuu dandeessa habiibii maasalaam kan kanaan caala nyaasawwan ofii warraannaa faana gogaara. Maasibu. Meelaan talaa bishaan naaf Kursi deebisaa haala maadhaas. Kalau isaanatu beeka waan akkanaan qabatee sidiin qamoo walla deebisee sookanna deebisee sidiin qaanjiru. Qabatee deebisu barbaade shi bakka. Na rungadhu shamma dhiifama jedhe. Maama si rungadhe yoo kun dubbii ta'eeoo. Amma dhiifama dhiisi. Maaliif wanni kun si gaafadhu kun dhiifama si gaafadhu. Kanatti balleessaa rusii bar. Ta'uush dhiisee